Hayyee maamila. Jarri nama lama. An kophaa kiyya si galee. Hayyee. Laandii dhabe. Hayyee. Namicha luuxii wayii an beekutu jira si galee. Namichicha badaan jibbaanis wal beekna sirriitti. Eshi. Ana laalee dhaqee kenneef malee silumaa wal hin beekan. Intalli muxxee mahayyimii walloo guutuu silumaa mahayyimii lammaffan Obsi gaa please ammoo maamee koo maamee Yeroo biraan kanaan. dubbata dhaggeeffadhate. Eshi. Muxxee si keessatti faannoon xiyyitii talamaammadu isaan haa dhisate. Alaa kulli haal geema taphannee Good. Namu gaafa giftarri koo jiru waan kennu sii galee leefilee 40 baate. Gaafuma giftarri bakka maammee lammee mi'a sagaa nagaree lamooti sodaachisu wayii hin jiru jedhee deeme. Jarri nama lama siin jedhe lamaaf tokkoon taphataa irra geemiti. An kophaa kiyyaa jarri nama lama. Sii galee Yaa. Advanteejjii kana kenneeraafan. Achumaan caammaadhaan an ammoo na adabanii caammaadhaan bishaan dhuginaan jedhan. Okay. Kunoo gaafa dhaqaa ijoolleen keenya dhaqaa itti himaa. Hundi keessanuu dhaqaa Nasraa galachuu dandeessu. Faafi obsi. Faafi ilaa wajjin taphattanii wal kabajaa walii qixaaxamaa obsi. Haa ta'u. Okay. Achumaan taphadheennaan gaafa Ani akkasiin jedhetti qaxxaamuu fi hin dinne even maammeedhaan qaxxaamaaf. Haa fixatu qoy haa fixatu. Yaani jedheef laa. Fixadhu dhiifama ayyee. Fixadhu maamee. Ayyee. Achumaanii caammaadhaan bishaan dhuginaan jettanan. An takkaa caammaadhaan bishaan dhugee hin beeku gaafa dhugu ol na deebise. In kolfitee gangalataa jirti isheen. Loomiin dhufee ollaadhaaf haala meeqaan kunoo wallaahi laasim amma reefan intini jedhe. Gaafan jedhu giftarri isii na aarseennaan jechuun giftara isii giftara isii miti giftara kooti siluma. Eshi. Galee hayyee isiidhaaf kenni naa waliin bal'alee rakkoo hin qabu. Baxaam የሚገርመው isaa miti. Akka maal kun maaf namichi kun nu arrabsiisa jedhe leevilee 40 baate. Sii galee. Maleen arrabsine isaa. Qoy maaliif nu arrabsiisan jedhe ilaal namni ana giiftiidhaa kennaa jiru jara soddaadha sii galee. Ahaa. Tapha 9 guutuu gaafan ijoollee moo best of three best of three 10,000 10,000n olee jechuudha. Baxaan inni garmoo hin baqatan akka shanee wayii hin dhondhokota sii galee. Gaafa dhiirri immoo zoor namni zoor jedhu dhufee na adabsiisa. Maal? Inde min ayinat giftar ነው ምናምን jedhan ijoolleen. Hundinuu ummanni isa arrabsuu jalqabnaan ara bannaataachoo ara namicha kanatti maan jedheen dhaabbatee dhummalle fees la fees hin gaxxamuun jedheen. Akka waan nuti farii wayii taane ummata isin arrabsiisaa jiran jedheeni yoo gaxxame haa gaxxamuun jedheen akka dhiiraatti dhaabbate. Yoo hin taane gaafa namni deeme maal jedhee eeggatee maal jedhe luuxiin fiigaa dhufee na adabsiisa sii galee. Dhokotaa jechuudha. Hayyee isas adabame an miira keessa galee gaafa ol na deebisu haaree Ma inda wandi lamin ati gaxamee min jedheeni. Akka dhiiraatti maaliif na daba maaf hin gaxamtu jennaan. Isiin afaan jala babbaate babbaate ba'i ba'i jedhaanii asii galee koomentii barreessa. Nuti seetaa seetu. Ba'i ba'i jedheeraanii bakkiyyaan fallage isa akka sana dhukkufadhee ol deebifamee guurame balaqamu kana dhiifte geemii baate. Ee difrata nu niqata nu sii galee. Tuffii guddaadha kun. Ati eenyu inni? Waati maame akka dhalaa wayi waatiin jedhan siima dhaggeeffadhu. Ati hadha laayifii Ijoolleen kana mana irra ooleen buleetti addaati hadha hadha. Anchi qoshaashaa. Hadha siin jedhe an dhuguma dhiiraa miti. Amma laali giiftara wal jalatti hin arrabsinaa ifi wal arrabsaa ati maaliif qixaaxamii firee amma waafii waliin achi ba'a wajjin. Nasra osoo dubbii hubanne dhaalqaa seenini anatu siima dhaggeeffadhu. Ayyaa. Maame qixaatii sagalii ol nu qaxxa'u ture duraan nama afuriin seenne intalti isaa itti dhufte ni baate iyyuu. Isuma qofa qaxxaanee hayyee bakka jennee sadiin eegalle. Geemii sadii sanarraa giiftara argatee zarraaf bakka takka goraa jennaan namtichi illee hakennuufi jennee callisnee wal bira gorre sii galee. Hayyee. Hakennuufi beeki. Osuma nu garrafu nu garrafu nu garrafuuti booda jaalmootiin carraa dhufe. Hayyee. Yeruma tokko naa kennee lixe eega jaalmootii naa kennee lixe hedduu nu qaxxaa ture maammeen deebisee dhufe jaalmootii ammallee si galee bakka jaalmootiin geemii nu taphachiisu jirutti fuudhee kun 14 sibi chaalenjiin naan tuqamne dhee balleesse maammeen. Ee nan balleesse. Okay. Ispi chaalenjiin naan guunne 10,000 olii. Ispi chaalenjiin naan guunne iyyii nan dhaabe gaafa dhaabu indee 10,000 ol jettee ta 14,000 gallee irrannaan oo jedhe. Uffani xixiqqaa callisiree, callisiree. Giftari koo no no jedhe itu jedhu. No rakkoon qabu ta'e jedhu an gift ispi chaalenjiin waan naan guunneef. Adabame nan adabame. Ituu geemii dhibin na adabame. Ka murte Of adabamtee course fi. no fa'a. Okay. Isuman dhaabe sana akka immoo omettan adabame. Intee. Akkamitti na dabamne dhaggeeffadhu na dabamta maaliif na dabamne inni fixadha haasaa kee fixadhee hin haasoftuu feesu. Maaf mattareessa? Maaliif mattareessa? Xiqqii deemi dantaa kee hin qabuuti garuu nasraa dhaggeeffadhu dhumarratti sitti maati. Aqwaarratee qixaatii san ni adabamta jenneeni jaalmootii yeruma san lixe. Taa'utti hin jiru jaalmootiin duraan lixaa jire. Maal jedheen maamee? Yoo feete maamee na arrabsi, yoo feete sii akka feete sii qaxxa'amaa, maqaa giiftara hin yaamtee hin arrabsin jedhe. An akka intala kanaa fakkeessitu an walloo dubartii dhuma walloo jibbe sababa intala Okay, kanaa. qoy amma laa waan tokko. Maal abbaa kee fakkeessita, eessatti beektaa natti giiftara sana? Yeet taaqawallashi. Maame. Siilee kan qabu giiftara eessa abbaa keetii fiddee beektaa? Jaalmootiin busy dalagaadhaaf namni hin beektan isaa kana guyyaa guyyaa dalagaati. Kanaaf bahaa amma maal gootan seetanii laal. Maame, giiftar jaalmootiin sillee fayyadamu. Dhaggeeffadhu ree Nasra. Inni fixadha osoo fixanne afaan nabuu jira akka dubartiitti taasaa maamee. Yoo arraba akka wal arrabsan hin barbaadu. Dhaggeeffadhu Nasra. Nasra na dhaggeeffadhu. Ilaali. Maamee arrabsuu barbaadda arrabsu. Jaalmootiin arrabsuu hin dandeessu. Ammallee deemsee siin jedhaati. Wanni ani siin jedhu jiroo jiraate. Dhumarran Nasra maal jedheen oobsee daqiiqaa 2 mokkan taa'ee maamee amma sii adabama qixaatiin natti hin yaaminii jalumsaa jennaan deemsee haadha arrabse. Taa'een isa dhaggeeffadha. Wanta arraba siin jettu maa inni beektaa? Okay. Inja wanti dhaabbatee maaliif face to face hin gaxxamu? Giiftaraa waliin. Obsi, amma isaanaa isinitti himaa isin bira. Malee jechi kuni simmiidhumsi. Okay, laal amma qoy faafiifis waa himaa. Maame, maame, Faaf qoy Dhagate, kumaa koo. Hojjetu giftaru. Qoy amma waan isinitti himaa, waan tokko isinitti hima laa. Isin gameraa, isin gameroota, maameenis faaffiinis. Arra jaalmootiin boru si akka malee miidhamaa jiru yoo ta'e maamee koo si bira hin kutu ni beektaa. Isin galee haa giiftara jechuudha. Hin kutu nama Gaafa miidhee kee boodatti sabbisaa kennaa irra maal? Kanaaf maal goota seete maamee koo laala ati ni beekta ijoolleen keenya. Eh? Kuma maal jedhu? Obboleeyyan lamaa akkam wal lolchisa jaalmootii? Akkam akkas Obsi gaa kuma adaraa kee obsi ati bannaatu. Kuma adaraa kee. Kuma adaraa kee obsi. Nin fixadha obsi kuma koo, please. Please obsi obsi obsi. Amma maal goota si fakkaate maammee ati duraanuu si jalan gortu jaallamootiillee dhiifama gaafadhu, isin waliin taphattanii waliin qixaaxama waliin taphadhaa akkana laal. Amma arra faaffii bira yoo goree boru si bira goruu danda'a. ጫማ kanaan ጫማ kophee kanaan jechuudha. እቺ የሹጣም ልጅ ilaali ilaali mee ilaali caammaa dhoqqee kanaan caammaa filattee caammaa kanaan bishaan na dhugsiiftee dhiiftee dhuma ba'uun ይሄ ምን አይነት ንቀት ነው? Tokkoffaa. Lammaffaa, ቆይ ቆይ አቦ ቆይ Kuni tapha faaffii faaffii. Dhaggeeffadhu, no, lammaffaa innan jedhaa jiru maaliif akka dhiiraatti dhaabbate giftaraa waliin gaxamu gaafa inni kokkooti dhufu Busy. hin baqatan bada taa'ee eegan giftara. Jiraaf godhan ijoolleen sa'a kanaa breakiidhaan. Deemuunaan jedhu giftarri ee deemi gaafa jedhuuni na jala taa'ee inni ilaalaa jiru fiigaa dhaqee kennaaf sii galee triple irratti. Maaliif dhaabbatee face to face አይገጥምም? Kana jechuun Maamee waan kana qoy waa tokko itti himaa faaffii ati jechuun arrabaan siin jedheen. Qoy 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 gaa. Qoy waa tokko sitti himaa maamee koolaa. Naa dhaggeeffadhu. Laali guyyaan guyyaa dalagaati. Ijoolleen biyya alaa jirtu arra dhaabbachuu hin dandeessu wallaahi. Akkuma tasaa lixxi jee dhufee kannee bakkumaanis ni beeka. Bakka dalagaa jiraattee jirtan. Gizee qaba. Namni gizee qabaatu malee giftii namaan kennu. Aboo kumaatillee dubbiin oowwisi No, no, muraasaan no, no. biroo. No, Wallaahi no. dhugaan jiru kana malee dadhabee rakkoo miti. maammoo Giftarummaa isaa dadhabee miti. Eh? No, rakkoo maammoo wajjin waan qabuuf. Rakkoo maammoo wajjin waan qabuuf. Yeroo qabaatanii daqiiqaa 10 qabna numa beektaa akkuma boqonnaa dhufa daqiiqaa 15. Barbaachisummaa bitiisaati. Asirratti barbaachisummaa bituu. Bakka kanaaf dhiifama gaafatu. Dhiifama gaafatu, haadha waliin arrabsinaa Yoo wal daraara. qixxeessuu barbaade jedhe lachiifuu wal qixxeessuu wal qixxee kennuu barbaade qaba malee akkamitti ammaadhaan qaba. Kumaa zimbar sin galchu. Maameen sirra hariifa kuma. Waay maameetti uwwisuuf kuma. Maameen sirra waa hubata obsi. Obsi. Maammeen bare yoo isin waliin gameii taphatee jedhe akkanuma fuudhanii dhumaa nama gabbuusanii akkana. Maameen waa hunda beeka wallaahi la'azii maameen dhufee faafiirra mootii wajjin bestii ta'uu danda'a. Maameen waan hin beekuufi. Naamani. Naamana. Kanaaf maamee obboleessa keeti mootiin. Game kanallee qixaaxii kanallee dhiisii fi best waliin taasisi. Family gamemaati waan taataniifi. Dhiifamaa jettuun egaa dhiifamaa jettuun qixaatii illee adabamtuufi waan maammeen jedhe ishee itti haa fudhattu. Achi booda malee maammeen hangafa isiitti. Ara maammeellee kanaan akka ijoolleetti hin taphattu. Maammeen waa hunda beeka. Kuma. Wallaahi maammee smart no. Maammee hundi keenya ni beekna maammee. Maammee akkam jettaati? Maammeen balleesse dubbi sobaa jedhee ani. Maammee itti na shuufin dhugaa aara keessa jira. Obsi. Tasgabbaa'ee haa dubbatu obsi. Kuma! Ashoofaan jiru. Maammee. Maammee koo dubbadhu ati. Qoy maammee waan dubbadhu. Ay, waa biraa miti. Kana booda adabamtus ምንም የሚጠቅመው ነገር የለም። ሲገል እሺ። ይሄ ብልግና ነው፣ shame ነው። እሺ በቃ ወልታ በቃ ማሜ። Shame ነው፣ ነውር ነው፣ በጣም ነውር ነው። እሺ በቃ dhiifama wal gaafadha ማሜ koo akka wal loltan hin No, rakkoo hin qabu. Ba. Rakkoo isheen jira. Abshir. በቃ እሺ faafii koo deem taphadhu geema lubbuu. Taphadhu. Maamee miira keessa. Ha? Beekee waliin buusuuf akkas godhaa bara. Ati maaf dubbii akkana goota qoy? Ndee? Gaarii dhagaa. Ara kumaa wallaahi baay'ee yeroo tokko hedduu siif yaadaa Ani ture. bataa taphannu kootu. Ha? Ani faafii naa tole. Faafiin si aartee jirti. Kootu. Ani fi naa taphannu. No, anaaf faafiidha. Maaliifii fi Maammad itti jirtaa? Ani irraa mormaan ture ati maaliif maammeetti oowwista'u? No, maammee kana kabajaadha. Baala adaraa uummata Finfinneeti bara akkamitti akka keessanii sana. Nama ayyaa. Yaa sirri amma baraan isin tasgabbeessuuf han ture. Ni beektaa? Argataa eegalee gufurraan argatanii abbaa fedhe akkasumaan billaa waan itti afraan raamuu qabu. Giiftarii isin baqata sababa giiftaraatti waliin lolin agarra. Nasraa afaan kee guuttattee waan akkasiin jedhan. Dalagaa irra jira jaalmootiin dhufee giifti. Niin beeka bara niin beeka. Amma inni maammeen dhiifama gaafadhu jennaan bahee jira garuu sa'a kana busy dha. Ergixanyaadha. Nasraa qixaatii maammeen jahamoo torba nu qaxxeessi Nasraatiin qaxxameef maqaa giiftaraan dhehini anana adabi jedheen. Kophee san keessaa bishaan dhugee maammeen kophee san keessaa bishaan dhugee. Kophee maal dhugne? Afarbaa isaa dhuguu isaallaatii. Kumaa maan taane amma kumaa obaasi kophee akkasii hamaa keessaa. Kootu haa taphannu nuti na obaasi. Qixaatiin inni qaxxee ofirraa qaxxee nadi. Ammoo maammeen saayii afaan fare malee ammaa. Garaan qabu ammoo borullee dhufee si waliin taphata bara maammeen afaaniin malee ni beektaami garuu baga adaba gooteef. Ammallee haa dhufu borullee dhufu sodaa maammeen qabu yoo fedhallee ilaa boruu miti waggaa arraba daalachaa irraa hafeen jiraaniiti arraba maammee dantaan qabuuti garuu sababa kiyya naman arrabsin. Never. ወይኔ daalachaa jennaan maqaa yaamin ammas daalachaaniif ifuu miira keessa galaa dhiisi ati. Arraba daalachaa irraa nama hafee dantaa arrabaan qabuuti sodaa arrabaan qabu ilaa xiggiin na arrabsu waan fiduun qabu. Arraba qabdaa si jamarati bareedduu munaaniizaa Na kana. arrabsu. Kumaan bareedduu faa fi munaaniizaa Oromoon fakkaattu. Ni bareedan yoo hin bareeddu jedhan ijoollee Oromoo hundinuu hin bareedan. Wallahi rifeensa isii qofti namaa geere bakka nyaarri sii wal tuqaa. Rifeensa isii amantii hin qabu rifeensi kama fardaa qaxxaltanii deemta hundi keessa. Yoo ka isiiti rifeensi na amani isii. Ofirraa baastee ni taa'uun dhiistuu amanaa. Wiikii godhatte seeti akka uummata kaanii isiin. Ni jira. Ati kumaa cimmaatu si akka Wayne. Faafeen wallooyyeedha. Wallooyyeen tala walloon tala warqitu. Rifeensi isii hindii irra bareeda. Rifeensi hindii nuu qabdu akka faafii. Maal jechuu barbaaddeetti jila kutaan bira rifeensa qaba jechuu keetii? Si eegalela hin dubbatin. Na wallahi mafti waan fedhe jechuu mirga qaba. Namni akkan sodaadhu ani garuu wallooyyeenaa Sodaa osoo hin taane ቆንጆ rifeensa bareedaa qabdi. Gumaa waan akkanaa finnee jirra nuti muudii ati deemtuun kana nuti namni alayyaa nu keessa. Ijoolleen bira ijoolleen kutaa biraa rifeensa hin qaban jechuudha. Filima kee kana osoo gara meediyaan dhufin nyaadhee fixeen. Si dura waggaa meeqa? Maal jechuudha? Ati amma dhuftee bar meediyaa uumaan beektu raayi. Oo situ beekaa? Inna meediyaa amma dhuftee kumaa kooti. Wallahi gara meediyaa amma dhuftee ati. Nde? Wow. Siistema meediyaa nuti liqimsinee deemna. Yeroo baay'ee maal akka na fakkaatu beektaa jechuun intalaan deebii walitti deddeebisuu yeroo walitti deebisee jedhu waa intala ta'e na fakkaata saniif deebii si deebisuu. Maammeen maaliif dheeraa? Maammeen jira. Faafii yamaa Oo. Dhiisi ni dabbaraa kuma dhiisi moodiin kun hin deemu. Dhiisi jenne biroo. Moodiin kun Faafii ilaala baate. Anatu laa asiin haramayaa kana keessa geessin facaasa jedhe kadir martu. Anatti akka wazawwazee laala. Si dhawuu deemti kunoo. Dhaani kumaadhaaf hin jenne kumaa waliin dhaqqaasinati. Akkanumatti hin jedhee. Kuma gaaf tokko gaafa si yaadaa turre bari baga rabbiin waliin nu deebise. Amma naan jettaa? Yoom si argee beeka? Ijoolleen keenya kun hin fakkeessanii isin jechuudha. Deemi ijoollee gaafa illuu faa gaafadhu, ta'ishaa faa gaafadhu, ta'ishaa faa gaafadhu, dhageey. Daalachaa faa gaafadhu deemiitiin amma natti hin oowwin. Wallaahi gaafadhu si dubbataa turre nuti. Wantii faa gaafadhu mulaayit faa. Bakka indee as nu geessee lubbuun wallaahi gaafadhu mulaayit gaafadhu, ta'ishaa gaafadhu, daalachaa illuu gaafadhu. Hai illuu hundaa'um gaafadhu sirriitti kumaa wallaahi. Bakka amma dhiisi wanti sun darbeera garuu yoo nama argisanii jettan. Iluu faatti dhiiseeti isaa barreessitee qoy qoy kuta kuma isaa barreessiteeti. Illuu bilbilaanuu dubbachuu waa meeqa haasawaa ture. Naa barreessitee. TikTokii keessa jirtaa gaaf tokko gastii kiyya seentee. Iluun xabaqaa kiyya, lawyer kiyya yoo laalte daarachaan lawyer kiyya, xabaqaa kiyya daarachaan. Aantee gastii kiyya accountii keetiin namni seenee hin seenneeti gaaf tokko seentee siin dubbadhee jira, gaafas garuu sagaleen hin dubbattu. Gastii kiyya seentee turte. Maal jechuu barbaaddeeti? Namitti eessaa dhuftee haatii isii haa baddu jedhistee na ergite. Innaan teessii jara. Eegumaa qaba. Amma game taphatte moo akkam ta'uu feetan? Gamean taphadha yaa. Maal? Ergigaa. Ergigaa. Okay. Yaa. Naaf fi faafii walitti godhaa. Bara akkasiin barbaada. Isin lamaan an tokkochillee waliin taphachuu hin dandeenya barbaada. Wayi kophaa na baaste dhugaa, no, sifi faafii waliin jirtu. Qophuma jira. Wallahi sifi ni waliin jirtu. Wallahi qopha Kophaa qopha. kophaa. Ehee, sitti nimee. Nin beekaa bar. An kophaa kiyya, isin lamaan na walitti. Qophuma wanni. Guys, tap tap godhachuun share, copy link. Ara balaa. Guys, Tap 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 tap, share, copy link ያደረጋችሁ ልቅጣችሁ ስትነሱ። Na bira copy linkii mi tapii takkaa godhaan jiran family. Kunoo nama tokko amma godhe nama tokko. እነሱ Ay, family akkasii nan daffarin adaraa ishee. Tap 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 tap, share, copy link ያደረጋችሁ። Nan daffarina. Natti mul'atu. Tapii sadii akkamiin naa godhan, kophaan jira. Family, adaraa rabbii. Ishee sirriitti tap tapii godhaa guys. Wayni. Wanti keessa naa godhe. Family, let's go. Tap tap. Family 30 geessan, tap tapii dura jirra. Wallahi isaan hunda dura jirra. Baay'ee teessanii namni akka nu dursa. Let's go. Dura jirra. Share, copy link. Bira kutaa naaf kumaan wal qixa jira, tap tapii, copy linkii, tap tap. Let's go. Galatoomaa. Guys, ሁላችሁ። Hundi keessan. Ay, hundi keessan tap tap godhaa. Ay, 40rra maa keenya tap tapii 29rra. ወይ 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 ወይ! Triple መጥቷል guys። አሁን ሶስት በሶስት ይባዛል። በሶስት ማለት ቦነስ እኮ ነው፣ triple አይደለም። ይሄ bonus ነው። Dura jirra laa, tap tap isaan hundi jira. Akkamiin na dursan ijoolleen mana biraa dhufan? Inni kun obomboleen uma fitala. Argisanii isinit dura jira, nama hunda dura jirti tap tapii. Shittoo! Dura jirtan. Dura jirtan, let's go. አንድ ዶላር guys። ሽቶ ነው የሚባለው። Dura jirtan wallahi. Yaa boo, namni as jala jirtan garaanatti hin jabaatina, as bichaalengi naa banaa, wayinee gudii. Ara dhiisaa, ni dabbaraanatti wanni hin jabaatina. እናንተ dibiliiwwan aan biran argitanii mi? Faafi. Waan 10 guys, ijoollee kiyyayyuu hin badne, nama hedduun jirti. Shabaab, let's go! Guys, guys, አንድ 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 ዶናት። ወይኔ! ወይ 10 inni miti, አንድ doonatiidha yaa furtuutu. Donatii 10, qarshii 10, maali 10, ሽቶ አንድ። saantima 10. Donatii tokko kannaa guys. Wuይ! ሞላልሽ። ወይ ቁማር፣ ወይ ቁማር፣ ወይ ቁማር! Ay, way kumaa itti kam dhugumaan. Faafiin si jaalattee jirti bakka akkuma. Shabaab, let's go! የወረ ልፈግላችሁ ቆይ፣ warra boolee, warra bulbulaa, warra boolee, warra kanama. Kumaa yoo si jaalattee yoo faafiin tura akkam taate? Wanjaatti qaba waa akkanaan dhaabu. Dhugaamoo? Jaalalli waan nyaatamu waan dhuganas ta'a. Tap tap godha guys. Waan nyaatanis miti, waan dhuganis miti. Nyaannu sun dhugnus. Sooma nyaannu. Let's go, my family! Jaalala sitti immoo maal akka taate, jaalalti waan rafaniin. Rafuu bichaa hoo? Nyaachuun taatu, dhuguun taatu yaa. Tap tap godha guys. Dirba tsi'u. Yaa. Okay, let's go! Eegaa gabaabsee eeguun sitti immoo akkas. Networkii qabe moo? Maal? Kuma networkii qabe si jedha. Shabaab, let's go! Bilbila asiseen. 40,000 guutuu kaatan tap tapii raasu. Thank you. Jabaadha. 40,000 jirtaa tap tapii? 40 guutuu kana 37 irra jirti. Familyn kiyya amma daqiiqaa 10 keessatti gootee si garsiiste, akkam 30,000. Nutti agarsiis ture, arguu feena. Mee wallaahi ji. Family, daqiiqaa 36 jirra. Daqiiqaa 6 jira. Daqiiqaa 10 keessatti mee 20,000 godhaa tap tapii kana. Faafiidhaan wudiddirii goonaa. Akkanatti itti ejjedhaamii akkanatti wudiddirii godhaa. Daqiiqaa 6tti 10,000, 20,000. Kan galti immoo ijoolleen kee yeroo kan kee. Anchi sa'a 2 jirtaa bara onlineaa. Sa'a 2. Innaa. Inni sa'a 2 anti sa'a dheeraa yuuti qoy. Asbut. Tai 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 sa'a 2. 4 ሰዓት ነው። Mee sa'a 4tti 40,000 moo? Yeah. Wayne wayne, anchi 300,000 ga'een silaa hanganatti 400,000 ni geessin familyn. Isaanillee hin godhan, anillee hin kadhadhu isaan baay'ee. Isaanillee hin godhan. Garaa jabaatu. Oh my God. Kun osoo daqiiqaa tokko hin ga'iin 10,000 guutan laalna bira. Sa'a 4tti 40,000, sa'a takka 10,000 sii godhan jechuu bara. Giiftumaan inumaayyuu hanga sodaadhan hin danda'u. Haa? Ishee family kiyya kunoo topiidha laal. ቻው በሉ በቃ ይመቻችሁ። Ishee kumaa koo. Faafi nama biraa fidini taphannaa. An sijjemmar dadhabeera iyyuu qo'ee namni hin jiru.